Guyyaa har'aa kana dhufe. Gaafa dhufuu ganama dhufan ture. Ganama sanammoo dhufuu hin dandeenye. Kana booddee Tesaatiin dhufe. Tesaatii gaafa dhufee taa'uu fi taa'uun dadhabe. Dhaabbachuuf immoo dhaabbachuu hin danda'u. Dhukkubni kun dhukkuba waggaa 5 oliiti. Tilmaamamee hanga waggaa 8tti. Kanaaf yeroo kaanii akkasumatti na dhukkuba malee akka sanaan muddine. Guyyaa 2 garuu halkan hin ciisu, guyyaan dhaabbadhu, hin nyaadhu, hin dhugu, hin dhaabbadhus namatti sodeessuu fi na aarsaa akka na godhus hin beeku. Yoo na deeme xiqqoo natti fura. Kana booddee nan dhufe. Gaafan dhufu yaa Waaqayyoo. Dhibeen si dhukkubaa ture sun maal inni ture? Dhukkuba kintaarotiidha. Kintaarotiidha. Ee. Dhukkuba kanaa gaafa dhufe manaa ba'e yaa Waaqayyoo jedhe. Ani namatti himachuudhaafis obboleetti koo dhugaatti immoo hime. Maal jedhee dhukkuba kan namatti himaan jedha. Dhukkubni kun harma akka harmaatti mucha lama qabaa akkanatti ba'ee ta'a. Akka ati taa'us hin qabu. Kana booddee gaafan manaa ba'e, Yaa Waaqayyoon jedhe, iji namaa kan hin agarre ija keetu argan jedhe. Iji dookteriis kan hin argine ija keetu argan jedhe. Marmaraan kan bira hin geenye baay'ee argeeras dhaga'eeras harka keetu bira ga'a na argi jedheen dhufeen dhuma sanarran taa'e. Kana booda kootii raajii faa kottu mee naan jedhani. Gaafani nan dhufu maalan sinii kadhadhu maalan sii kadhu jennaan waa lama irratti itti dubbadhe. Waa sana keessaa tokko naa raawwate tokkos eegaa kan jira. Kana booddee gaafan dhufe naa kadhatanii bishaan naa laatanii gali dhiqadhu naan jedhani. Gaafan asii ba'e utuu gara manaatti hin gorin dhaqee shintibeetii dhaqeetan dhiqadhe. Isan gubadhee akka keessumaa dhumaan koo na gubata. Dhaabbachuufis akka itti dhaabbadhu dhabee yoon bishaan baay'ee dhuge yeroon dhuge sanatti natti qabbanaa'a. Yeroon ofirraa fuudhe nan gubadha. Anammoo abidda keessa dhaabbatudha. Kana booda kootii nan deemee dhaqeen dhiqadhe. Namni aannan dhuge akkas hin qabbanoone. Galee tan. Mee Waaqayyoof galata fidaa. Waaw. Fayyinni buddeena ijoollee Waaqayyooti jedha. Inni gadi ነገር Waaqayyootu nagaa namaa laata. Waaqayyootu boqonnaa namaa laata. Kana booda kootii bishaan kanarraa naa qici jette. Lakki bishaan kun anumaaf kennamee ooyee jedhan galeetan anoo nan qabbanaa'ee nan fayyee bagan dhaqee. Ani amma guyyaan har'aatti san muddamee, san dhiphadhee, jireenyi koo gaaf tokko nagaa qaba, gaafa lammeeffaa gaafa inni natti ka'u nagaa hin qabu. Nyaachuudhaaf akka itti nyaadhu hin qabu. Gaafan shintibeetii deemu dhiigni kun baay'ee humnaa ol dhangala'a. Wanti sun wanta cituufi hin dhangala'a. Gaafan dhaqee shintibeetii dhaqee deebi'u Baqaa jireenyi koo baqaa abiddumarra yaabbadheetan akka godhu dhabeetan boqonnaa dhabeetan nan taa'a nan dhaabbadha asif achiin deema baradoo kana baradoo fudheetanii intini karaa bobbaa koorran kaa'a xinnoo natti fura boqodheetan. Waaqayyo kanaaf Waaqayyoof galata fidaa maaloo. Kana booda kootii amma guyyaa sanarraa kaasee hanga guyyaan har'aatti galata Waaqayyoo haa ta'u nagaa guutuu, rafee nagaa guutuu, adeemee nagaa guutuu, nyaadhee bobbaa koo gaafan ba'u nagaa guutuun argadhe. Yaa saba Waaqayyoo kana kan naa dhageessani dhibee gurguddaa kan kana caalu Waaqayyoof guddaa miti Waaqayyoof salphaadha. Natti ulfaate malee, sinitti ulfaate malee, siniif ulfaataa fakkaate malee, fuula namaa duraa dhokate malee, dooktarii jalaa dhokate malee, fuula Waaqayyoo duraan dhokatuuti. Kan dhibee qabdan, dhibee guddaan hin jiru, Waaqa guddaa malee. Waaqni guddaa jechaa jira. Kanaaf Waaqa ofirratti moosisaati, Waaqan na fura jedhaati, Waaqan na gargaara jedhaati, ba'aa qabdan hundumaa gaafa al dhuftan amantii guutuudhaan Ba'aa koo baafadheen gala, ba'aa koo lafa kaa'een gala, nan boqodha jedhaa kottaa, hin boqottu. Aaran galfadha jedhaa kottu, aara galfattu. Irraanfadhaan dhufa jedhaa kottaa, irraanfattanii galtu. Kan dookterii guyyaa tokko guyyaa lama siif furuu danda'a. Kan Waaqayyoo garuu fayyina bara baraati. Amma guyyaa har'aatti nagaa koo jireenyi koo nagaa, keessi koo nagaa, nagaa guutuun argadhe. Nagaan guutuun argadhe kun siniif haa ta'u. Mee iyya Waaqayyoof galata fidaa. Waa'ee dhukkubaa isa dhukkubsate beeku. Waa'ee dhukkubaa nama dhukkubsate beeku. Nagaa koo waan tokko hin jiru. Waaw. Waaqaaf Nan nyaadha. Galateeffadhaaf. Akka garaa kootii shintibeetii koo ba'a. Yookaan gaafa nyaata nyaadhu attamitti dhaqee shintibeetii ba'a. Maal hojii nyaata kana nyaadhan jedha. Nan yaaddaa sababii ta'eef. Utuu dhiisee jedha. Nan beelaa keessa kootti immoo ammas nan nyaadhaa nan ittifadha na dhufee nan dhiisaa kan dhabu dhabeen gaafa dhaqee itti deebi'u baay'ee humnaa sababii canna qabuuf nan dhiisa. Dhiisee kan ammas gaafa inni humnaa ol natti ta'u imimmaaniin boowaa imimmaaniin boowaa tan dhaqee tan taa'ee tani naannoo walakkaa walakkaa cannaqamee narraa dabarraa tan dhiisa. Kanadha yaa saba Waaqayyoo gaafa lafa kan dhuftanii amantii guutuudhaan kottaa. Na fayyisa na gargaara. Baa obboleessiif obboleettii kee haatiif abbaan kee kan sirraa fuudhe Kiristoos sirraa fuudha. Ani dhibee kana eenyutti himadhu? Obboleettii koo duwwaatti akkaman godhaan jedha. Maal godhannaan qoricha tokko laga keessaa funaanii gaafa fidani guyyaa tokko guyyaa lamaaf nutti fura. Kana booddee kan caalu ta'a. Garuu kan Kiristoos amma guyyaa har'aatti har'a yoo xinnaatanii waan ta'eef biyya galee kan maatarii dhukkubsannaa kan ture malee amma guyyaa har'aatti nagaa kooti jireenyi koo nagaadha. Guyyaa kanarraa kaases waan tokko dhukkubii natti dhaga'ame nagaa guutuun argadhe galanni abbaa koof bara baraan haa ta'u. Waaqayyoon galateeffadhaaf. Dhuga baatiin inni lammaffaan immoo raajii faa sanbata gaafa bultii lamaa sana juma sana keessa akkas jedhani balaan mana namaa galuuf jira. Balaa kana immoo nan oolcha jedhaa Waaqayyo kadhadhaa jedhani. Kana booda kootii maaltu ta'a jennee siisterii wajjin galee waa gaafa wal gaafannu hin cannaqamte hin jeeqamte akka taatu dhabde. Kana booda kootii sanbata sanan galle asii. Gaafa facaasaa sanaa isaan ashawaa meedaatti intini waajjira dhaqaa jiru. Obbolaan lamaanidha. Kana booda kootii makiinaan ichi ababaa fi guddaan dhaqatanii makiinaa manaa sana jala galchanii. Gaafa jala galchanii makiinaan ababaa sun dudduubaan irra deebi'ee gad taa'e. Makiinaan hundi isaa ishittii sun hin caccabde. Namni galatti keessaa baasuu dhabe. Maskootiin garaa garanaan hundi isaa itti qollofameera. Makiinaan amma gubachuu ga'utti ga'eera. Kana booda kootii makiinaa keessaa maskootii isaa garaa garanaan keessaa kukkutanii baasanii. Kana booddee gaafa nu bilbilan akkas akkasidhaa dhahinitti himani hin dhanne. Gaafa dhannuu yaa Waaqayyoo jette sisteriinis anis inni jira adeemfaa jira nun jedhani kunoo isa kana jenne. Kanaaf lubbuun namaa dhiisaatii lafeen namaa ba'uu kan hin dandeenye gooftaa Yesuus Kiristoos gadda mana keenyarra dabarsee lubbuun isaaniitu waan tokko hin ta'in godaannisi isaanis xiqqoodha. Godaannisa malee isaan fayyisee, godaannisa malee isaan gargaaree, mana keenya gadda oolchee, jireenya keenya gadda oolchee, ijoollee isaas hiyyummarraa hambisee kun amma kana nagaadha. Jireenyi keenyas nagaadha. Lubbuun nama tokkollee hin duune. Oolleerra hundumti keenya iyyuu. Gaafa sana raajiin Waaqayyoo balaa isin oolchaa jedhan. Balaa ta'u jira. Balaa kana immoo Waaqayyo nan oolcha jedha. Mana namaa gala. Hin ooltu. Hin ta'a garuu hin ooltu. Ameen ameen. Ameen. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoos.